Bismillah, salaatu wassalaam ala rasuulillah sallallahu alaihi wasallam. Itti fufa seenaa Muusaadhaa jechuudha. Falammaa qadaa Muusa al-ajala wasaara bi ahlihi aanasa min jaanibi xuuri naaran qaala li ahlihim kusuu inni aanastu naaran la'allii atiikum minhaa bi khabarin aw jazwatin min annaari la'allakum tasxuluun. Falammaa qadaa Muusa al-ajal, hogguudhaa guute Muusaan ajala baay'ilama irra kaayan san guute, baay'ilama soddaan isaa irra kaaye Nabi Shu'eeb, hogguu baay'ilama san guute yoo xumure jechuudha. Wasaara ni deeme, bi ahlihi ahlii isaatiin, jaartii fi ilmaan fudhatee hogguu deeme, aanasa ni arkee, min jaanibi xuuri moggaa gaara Xuur, moggaa gaara Xuur irraayi, naaran ibidda arkee. Baay'ilama guute Muusan. Baay'ilama guute. Baay'ilama kam guute? Ka 10ffaa guute moo ka 8 guute? Baay'ilama ka 10 guute jedhan. Ka 10 san lameen irraa kaniin guute nan dileessinii jeen, dilii natti hin katabinii jeen. 8 yoon guutees ka 10 yoon guutees je'een, akkasii wal tahan. Innilleen ka 8 sanii dirqama malee ka 10 dirqama sirran kaayuu jeen. Yoo of biraa 10 guutte numaan fadhaa jeen. Innilleen Muusaalleen lameen irraa tokko sumaafin guutaa jeen. Garuu lameen irraa tokko ka 8 yoon guute ka 10ffaa yoon guutuu dhabe nan dileessituu jeen. Akkasii wal ta'anii, garuu gaa soddaadha, ganda soddaa wayitti qusatta. Ittiin qusattu, intalaa bareedduu san sii kanani maal itti qusatta sila? Ka 10 guuteef jedhan, ka 10 san. Maal itti qusatta intala qaraasisee amata meeqa irraa kafalee, yoo xiqqaate jadiidaa qarshii ambaasitti qarshii meeqa irraa kafala? Akkasii amata meeqa lakkaawe? Tanaaf fuudhee intala jirtuu dhaab bilaasha sii kanani maal feeta kanaa ol? Akkasii egaa yoo fedhe ta'e yuunivarsiitii fixee sii kanna. Ta buluugaa fi riyaadaa fi maa masgiidaa wajjin meeqa salaatte sii kannani sila. Mataa dhaabdee teessaati. Shukrillee xiqqollee hin gootu shukrii. Xiqqashollee ganda soddaa kana xiqqashollee hin bohaarsitu. Akkas ilaala, amma zeeroo gurbaan kun miila lama hin qabu. Miila lama hin qabu. Ifumaa fi karaa mahariitis mijjeesseef. Mahariin meeqa amma? Mahariin amata 8 re'ee eeguudha jechuudha. Ama 8 re'ee eeguudha. Akkasii 10 yoo naa eegdee isiniin fadhaa jechuudha. Akkas jechuudha. Karaa hin agarree maharii itti kafalee intala tana fudhatus ifumaaf karaa kanaas mala dheeyeef jechuudha. Akkasii namichi tokko intala sii kannee baajaaji yaa baa ama 10 bilaashin naa ooftaa, masruuf niiraa nan gaafattu yoo siin jee, ama 10 baajaajti daleeydeetuma maallaqa galchitaa, baatii waa takka nan gaafattu, ama 10 ka maaliiti, maharii micayyooti siin jaachuun ni ta'a jechuudha. Akkasii yookiin daa'inaa zakkananii ama 5 osoo waa takka hin dalee waa takka kishan kaayenne agalgiloot bichaa kannitee galuu dandeenya akkas jechuudha. Yoo waan inni sii qoodee jira waan masruufa ijoolleedhaa akkasumallee waan damoosaa hin jiru, akkasii maarii si gargaaruudha bara, si gargaaru si garangorraa kana waa takka hin qabne akkasitti dalagaa sii kannanii intalaa si kannanii humnatee dhiheessii karaa kanaan hin agarre waa haqa intalaaf irraa kafalii. Namni jiru ni jira, akkana moo ni jira? Kaampaanii isaa si naqee dalagii, intala soo kaampaanii soo dalagii, kaampaanii kana ama 5 damoo sanan gaafattu. Waan masruufa ijoolleef galchitu malee waan kiraa manaa naa isin irraa cufaaya. Akkasiimi akkasitti ama 5tti firraa kafaltaa jechuudha. Intalaas harkattee ijoollee sirraa dhaltee, akkasiimi maallaqa illee xiqqasho taqammaacii tokko baankiirraa gizee ama 5 dhume sii kannan jechuudha. Ama Muusa re'ee dila tokko yaafatee deemu deema. Jaartiis fuudhee ilmaanis ni qaba. Akkasii bar re'een deema amma. Hogguu ama 10 fixe je'een ni yaadee jeen, amma ganda Misraa san ni yaadee, aayyoo tiyya faa obboleeyyan kiyya ni yaadee jeen. Ni yaadde? Ee. Ni deemtaa? Ee. Ama 10s fixate gaa, namni isa zigaaru hin jiru amma. Ee. Duba gandi san ganda hamaami? Ee, ati xarafaanillee taatu. Ganda yaadeetii amma dubbiin tiyya san gaa bubbulte irraafatamuun ooltu. Ha? Amma niin dhaqaa jee, wanni feete haa dhuftu. Ilaa yoomii sodaadhee sokkee as taa'aa miti. Je'ee akkasi jaartii, ilmaan, ahlii jaa Qur'aanni hin jedhu. Ahlii jechuun jaartii fi ilmaan jechuudha. Re'ees ni qaba amma, re'ees akkaataa itti kanne wal tahanii jira. Re'een korbeessa dhaltu teeti, dhaltuu dhaltu tiyya, yoo lakkuu dhalte akkana adda fudhannaa, ama 10n kana keessatti waa wal tahanii jira. Kana keessatti inni wali qabate jechuudha. Mee namni akkana intala sii kannee karaa guddinaa si yaadu ni jira amma? Hin jiru kaa. Isa namni ilma isaatuu akkana hin goone bara. Abbaan ilma isaatuu yoom kanne bara. Mucaan tokko yoo maallaqa hin qabaanne, niiraa hin qabaanne, abbaan bar fuusisee dukkaana banee fi gurbaa kana ijaaruun dirqama bara akka shari'aa Islaamaatti. Maaliif? Yoo kan haraam seena mucaan kun. Yoo kan haraam seenee diqaalaa dubra namaa meeqa waliin dhawa gurbaan kun. Sanirra haa dalagatee hurkee, haa dalagatee hurkee fudhu yaani ta'anii ishee. Hanga mucaan isaa iyyaalu, hanga mucaan isaa deemee meeqarra bargaafatu, bakka meeqarra bargaafatu. Cal jaa akka nama hin argine maal haa if dandeessu ijoolleen jaa. Ijoolleen danda'uun rakkoodhaa bara kun cufa. Abbaan bar dardara tokko miti, lama, sadi, afur fuusisuun maallaqa basha godheef dirqama bar. Dirqama shari'aatii bar. Beekaa cal jennee malee, nun dhiisan jennee firraa cal jennee malee. Ijoollee nu rabbaaf ta'a nun jaan. Magii akkana jedhu. Ijoollee naa jala gattu sheekha, ijoollee nu rabbaaf ta'a jedha. Ijoollee yoo hireen isaanii itti jallatte hoo? Hanga inni deemee mana 10 fincaanuu eeyda? Hanga waliin gahu. Akkas jechuudha. Akkasii bar namni ka alagaa akkana intala kannuufi dhiisi kasaatuu achi baasee ni godha. Firraa ari'a. Firraa ari'a. Kara Jabuutii gaggeessa maallaqa kanneefi, kara Keeniyaa gaggeessa firraa. Kara Keeniyaa firraa gaggeessa. Kara maarree deem, dabbir nafsak. Dabbir nafsak jee manguddoon qofti kaampaanii irratti hafte jechuudha. Akkas. Falammaa qadaa, amma kararra jira waan jiru naasuu laal. Falammaa qadaa, hogguudha xumure, Muusa, Muusaan ajala baay'ilama irra kaayan san ka amata 10 san xumuree intalaa tan fudhe. Baay'ilama ka amata 10 guutee jenne intalaa tan fudhe beektaa, guddoo xiqqoo fudhe, xiqqoo fudhe intalaas. Hireedhaan dhorkina, osoo guddoon jirtu xiqqoonis fuudhuu nama jirti. Jettanii ta booda dubri gizee manatti gashaantii ta'e, cufti gashaantii gizee taate. Booda wal lolan, mana kana keessa wal lolan, ifiif wal lolan. Akkasi. Osuma wal kabajanii tunis xiqqoo tunis guddoo jaanii ta hireen dhufteef jalaa kannuu numaan qabu jechuudha. Gaalama Shu'eebi ta irra xiqqoo sanii fi qalbii Musaa walirra buute jechuudha. Nasiiba isiiti. Xiqqoodha fuudhee jechuudha. Kanaas barnoota tokko kunis. Akkasitti wasaara deeme. Bi'ahlihii, ahlii isaatiin deeme, ilmaanii fi jaartii fudhatee deeme. Karaa bu'e egaa deeme, karaa Misraa kana hogguu deemu dukkanti takkaa dukkanti akkasii buutee hin beektu. Roobni akkasii takkaa roobee hin beeku. Maraammartoon isa qabdi. Dukkana dhaltuu waanan sana maraammartoon isa qabdi. Dachiin naannoyteen karaa itti deemuu fi karaa bakka irraa deemu wallaale jechuudha. Akkasitti gaa halaala aanasa arke. Aanasa jechuun kun halaalaa waa arkuudhaan akkana jedhan. Aanasa ni arke halaala min jaanibi xuuri. Moggaa gaara Xuur, moggaa gaara Xuur naaran, moggaa gaara Xuuritti ibidda arkeeya. Qaala je'emmaa li'ahlihi warra isaatiin imkusuu asuma taa'a. Ee karaan irraa badee jira amma. Kara deemu hin beeku ummanni. Kara deemu jiru Misra deemu jira moo if duuba deemu jiru adda hin beeku ummanni. Hogguu ibidda arkee qaala ahlii isaatiin ni je'e warra isaatiin imkusuu taa'a innii aanastu anniin arkee naaran ibiddaan arke. La'allii akkaan aatiikum isinii fiduuf jecha minahaa ibidda san bakka ibiddi jiru san irraayin isinii fidaaya bikhabarin oduun isinii fidaaya. Bakka ibiddi jiru san namni jiraachuun ni malaaya. Egaa bakka ibiddi jiru bar namaa jira jechuudha. Egaa namumaa ibidda san shidaami. Tanaafuu bakka ibiddi jiru san irraahin oduu isinii fidaaya. Nama naannoo san jiru aboo karaa nurraa bade Misra deemuu feenaa jeetiin takka oduun isinii fidaaya. Bakka ibiddi jiru san irraa namni hin dhabamu. Namni hin dhabamu bakka ibiddi jiru. Oo yoo namni yoo hin jiraanne jazwatin balbala tokko minannaari ibiddarraa teen isinii fidaaya. La'allakum akka tasxaluun karkarfattaniif jecha. La'allakum tasxaluun akka karkarfattaniifiin ibidda isinii fidaaya. Yoon odeeffannoo dhabee nama oduu naa kennu dhabe ibidduma saniin fidee karkarfattaniya. Waa lameen irraa tokkon dhabuuti asuma taa'a je'ee jaartii fi achi dhiisee kute jechuudha. Achi dhiisee kute. Akkasi gaa bakka ibiddaa san itti dhiyaate. Falammaa aataahaa hogguu ibidda sani dhufe. Waa ibiddaa miti dubbaddi bakka tole ibiddaa miti. Nuura malee ibiddaa miti. Halaala ibidda itti fakkaate malee muka akkana boba'u itti fakkaate. Muka shidamu. Garuu immoo ifaadha wanni san ifaadha nuura. Falammaa aataahaa hogguudha dhufe bakka ibiddaa sanitti hogguu dhufe nuudiya ni lallabame. Ni lallabame Muusaa. Min shaaxi'il waadil aymani xarafa laga gama mirgaatirraayi lallabameeya. Xarafa lagaa gama mirgaarraa achirraa lallabame. Hogguu san Muusaa eessa jira? Xarafa lagaa gama bitaa jira jechuun Muusaa. Laga gama bita jira Muusaa. Bikki Rabbiin irraa itti lallabee isa amma mirga. Laga san xarafa isaa gama mirgaarraa itti lallabe jechuudha. Falammaa aataahaa hogguudha ibidda sani dhufe nuudiya ni lallabame. Min shaaxi'il waadil aymani xarafa nagarree laga gama mirgaatirraa ni lallabame. Fi buq'atin mubaarakatin dachii barakaa qabdu. Dachii sanirraa lallabameeya. Dachii barakaa qabdu. Xuru Seenaa tayyaanis. Fakhla'naa alayka innaka bilwaadil muqaddasi tuwa. Muus kophee ofirraa baasi jeen. Laga kabajaa qabu jirta, laga barakaa qabu jirta, kophee ofirraa baasi jeen. Dachii Siisiin dhiiga namarra dhangalaase san. Abdullah Siisiin maal jedhanii maqaa isaa? Jee namticha wanni san. Abdul Fattah Siisiidha. Namarra gatee bar. Dachii Muusaadhaan barakaa qabdii kophee irraa baasi jedhanii sanii inni nama irra gatee bar kaa'inni nama irra fixe. Achirra nama irra shanaa bar. Duuba amma barakaa qabdi. Barakaa maal qabdi? Nama irra du'u jira amma. Gaafas barakaa nama qabdi. Laal fi buqaatin dachii mubaaraka kabajaa qabdu. Achii dachii sanirraa itti lallabe. Mukni jaan san ifu san waa mukaa miti nuura jechuudha. Rabbii achi keessaa itti haasa'e jechuudha. Min shajaratin kuna muka keessaa itti haasa'e lallabe. Muka keessaa itti lallabe. Maal jeetti lallabe? Ayyaa Muusaa yaa Muusaa inni ana Allah ana Allahiya Rabbul aalamiina an Rabbii aalamaatiya. Dura if beeksise Rabbi. Kasitti dubbachaa jiru kun kasitti haasawaa jiru kun nama biroo hin se'in ana Rabbii aalamaati. Rabbii aalamaati ana Rabbii aalamaati jeen. Akka inni Waan biroo sodaa fi wanni biroo keessan dhufe gartee amma ana rabbii alamaatii Muusa ji'een gaa bakka birootti wa ana akhtartuka fastami'i limaa yuuhaa. Muusa hawaasa irraa hin si filadhe, uummata keessaa hin si filadhe, nabiyyummaadhaaf si qaadhime. Fastami'i limaa yuuhaa, beeksisaan sitti haasa'u kana, haasawaan sitti haasa'u kana dhageeffadhu jeen. Bakka birootti akkas jeen. Inni ana Allaahu bakka birootti laa ilaaha illa ana fa'budni jeen bakka biroottis. Ana yaa Muusa, ana haqaan gabbaramaan ana malee hin jiru, yaa anuma qofa na gabbari yaa Muusa ji'een bakka birootti akkas jeen. Asitti immoo akkasitti lagaa gama mirgaa dachii barakaa qabdu. Min shajaratin, muka keessaa lallabame Musa. Muka keessaa lallabame. Ayyaa Muusaa, yaa Muusa jechuudha. Inni ana Allaahu, ana Allaahiya Rabbul Aalamiin, ana Rabbii aalamaati. Yaa. Ji'eegga amma gaafate Rabbiin gaafate, wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa. Muusa, wanni harkaa qabdu sanoo maaliya? Qaala hiya asaaya atawakka'u alayha, uleetiyya ittiin dhadhaabbadha, wa a'ushu bihaa alaa ghanamii, re'eefis hurbuu ittiin buusa, hurbuun re'eefis muka dhawee itti buusa, waliya fiihaa ma'aaribu ukhraa, kana malees faayidaa hedduu naa qabdii jee jedha. Hogguu Rabbi ta'uu beekee wajji haasa'uu fedhe jedha. Faayidaan san maal faa jee akka Rabbiin faayidaa gaafatee isaa fi Rabbi jidduu jawaabaa fi deebisaan haasa'uun dheeraan haasa'u san fedhee jedhan. Waliya ma'aaribu ukhraa gide jedhu. Hoggusan Rabbi leenjii isaa kennuudhaaf jecha, leenjii isaa kennuudhaaf jecha, wa an alqi asaaka, mee darbi ulee tan, ulee harkaa qabdu sana darbi, mee darbi jeen. Falammaa ra'aaha, hogguudha arke ulee tana, tahtazzu, sosootu, ka'annahaa, akka waan jaannun bofaa sossootiyaa gizee utaaltu, gizee hin agarree furgaatu akka bofaati, gizee furgaatu akka bofaati, garuu guddinni siidhaa masqaadha. Ijaan gizee agartu masqaa, guddinni sii masqaa, sucbaanun mubiin jaa bakka birootti, masqaa guddaa taatee jaa. Asitti immoo jaannun jaa, bofa, akka bofaa furga'uu fi utaaluun siidhaa akka bofaati. Guddinni sii ijaan immoo masqaadha. Masqaadha. Jijjiiramte. Hogguma darbee uleen san masqa jijjiiramte. Falammaa ra'aaha, hogguudha arke Muusa, tahtazzu, sossootu, uleen isaa tun sossootu, ka furgaatu, ka'annahaa, akka waan fakkaattuuti yogguu furgaattu, ka jaannun bofaa, akka bofaatti furgaatiyaa. Hogguu haala kanaa arkee xabiyaa namaa sanii isa qabe. Xabiyaan namaa uumatti amma abbaan fadheewu amma bofni tokko asii dhufe, cufti keenya numa fiina. Anis asumaaniin akkas namni kun adda batta nama dhugumaa bara xabiyaa namaati. Hogguu haala kanaa arkee wallaa, ni dheeyse Muusa, mudbiran, duydarra garagaleetuma dheeyse, duyda isaarra garagalee. Walam yu'aqqib, if duuba millanne yaa Muusa. Sodaa amma if duuba hin millanne. Yaa Muusa, yaa Muusa jee Rabbiin isaa if duuba osoo hin millatin achumaan dheeysu kana maal jeen? Yaa Muusa, yaa Muusa, aqbil, garagali, garagali. Walaa takhaf, hin sodaatin, hin sodaatiniya. Mee jawwee tana hin sodaatin. Innaka, ati, minal aaminiina, warra nagaya tahurraayi, isiirra hamtuu isiitirraa nagaya taataati. Waa takka rakkoo sirratti hin fiddu, summii sitti hin facaaftu, waa takka sin gootu, ati warra nagaya tahurraayi, garagali. Khuzhaa walaa takhaf kijeen bakka birootti, khuzhaa walaa takhaf, fuudhi, hin sodaatin. Sanuciiduhaa siirataha al'uulaa, akkasii ka duraanii deebifnaaya. Gizee je'uun argaragaleeti. Akkasitti harka isaa afaan sii darbe. Hogguu harka afaanitti darbe ulee taateetuma deemte. Fuudhin sodaatin. Akkasitti harka gidee afaanitti darbu ulee taateet deebite. Leenjii. Korsii meeqa amma kun? Korsii tokko. Maaliif? Booda Fir'oona faa darbee ifumaafuu akka wajjin dheessine jara wajjin. Egaa nama barbarsiistee ergattaa bara leenjiftee ergite. Booda itti himtee oduu qofatti himte. Ifiifuu darbee walumaan yoo jara sanii wajjin hojii dheessan inni nuni dheessaa ishii. Amma isa darbee jawee akka taatu garsiisee itti siqee gizee fuudhus akka ulee deebitus barsiisee jechuudha. Ati abbaa waan kanaati. Ati mu'jizaan kana atiitu abbaadha. Atiitutu waan kana hoogganaa. Jechuu asii qaraasise jechuudha. Leenjiidha amma. Leenjiidha. Maraareen tun leenjii kan nu jiraaf barnoota jechuudha. Barnoota kana booda ganaa amma waan amma asitti Rabbiin garsiise kana ganaa Fir'oona fa'a darbee isaan sodaachuu jiraatan. Inni immoo ka fuudhee san isii harka deebisu san ta'uu jiraata jechuudha. Ganaa falfaloota jira san falfaloota nam meeqa guutuu darbanii inni tasaa san dheeyxee jawee jira san nyaattee liqimsitee jechuudha. Tasaa inni akkasitti dhaqee ulee taatee harka deebitee jechuudha. Kanaafuu ganaa ulee tanaan biitii guutuun sossoo'uu jiraatti. Fir'oona jira namni hedduun tokko garagaruu jiraata. Uleen tuni baasa biyya baasuu jiraatti ganaa. Kanaaf asitti irraa fixuu qaba. Asitti leenjii isaa akka gaarii irraa fixuu qaba. Akkasii leenjii. Falammaa ra'aahaa tahtazzu ka'annahaa jaannun hin jenne akka bofaa furgaatiya. Guddinni isiidhaa immoo masqaadha. Dhagaa guddaa kana liqimsiti. Sagaleen isiidhaa, iyyansi isiidhaa laga kanarraa laga sana. Laga kanarraa laga kana dhagaa guddaa kana liqimsiti. Dhagaa kana caccabsaa tufti. Ka qabde kana caccabsaa akka qorumsaa Muusa akkasumatti. Muusa akkasumatti. Yaa boo du'ee mi'eerra kutee mi'e. Ati masqaa akkasii agartee silaa inni teesse. Ka dhagaa guddaa kana liqimsu ka muka gufuu guddoo sana liqimsee caccabsee daakee afaan gad deebisu ammas. Arraba irraa dhakaan guddaa inni liqimse sana ammoo arraba irraa hurraa ta'ee gad deebi'a. Qaw godhee sagaleen siidhaa akkana iyyiti. Leenyi kun akkana iyya. Yaa Rabbii kiyya jedhee kee qotiimsa. Wargaa dubbii jabduudha waan uleen tun dalaytu ganaa namticha san udaan gara booroo jiraata Fir'oona ganaa killee gara cabu jiraatti Fir'oon. Nagasii bar hojii guddaa dalaguu deemti. Akkasitti wallaa garagalee mudbiran duyda isaa irratti walam yu'aqqib uf duuban millan yaa Muusa aqbil Muusa garagale walaa takhaf hin sodaatin innaka ati minal aaminiina warra nagaya bahurraa yaati. Hamtuu takka sin fuudhutu khuzhaa walaa takhaf sanu'iiduhaa siirataha al-uulaa. Fuudhi akka duritti deebifnaa. Hogguu fuudhu kun akka ulee taatetti deebite jechuudha. Barnoota tokko akkasiimi barnoota lammadaadhaa leenjii lammadaati imma tokko fixne. Ka lammadaa isluk seensisi yadaka harka kee fi jeybika mormoote mormoo una bakka tana mormoo teetiin harka kee kana gad seensisi kara bobaa kana jechuudha. Mormoo tanaan gad seensee bobaa keessa maaltu jira? Achi ifaa jira, achi ifaa jira. Bobaa tana keessa ifaa jira, asumaan mormoo tanaan gad naqa jechuudha harka. Isluk seensisi yadaka harka kee fi jeybika mormoo tee harka gad seensisi. Takhruj ni baate harki tee baydaa adii taatee baatiya min gayri suu'in hamtuun tokko osoo sin tuqin ka baras ka sin tuqin ka dhibdeen sin tuqin harki kee addaatee baaya. Harki kee wanni addaatuuf dhibdee sirra geesseetii mitiya. Baras faa jiraami dhibdee baras jedhanii dhibdeen sirra kan gahin harki kee addaatee baaya. Akkasitti harka gooshaa naqee as baase jechuudha. Harki kun gizee as ba'u kun ifa akkana hanga'u kana harka isaa irraa hanga'u jechuudha. Deebisi achitti deebisanii dhaama jechuudha. Maamuraa maaxifaan as keessa jira jechuudha. Asumaa hidhata. Garsiisee dhuma achi gisee deebisee ni dhaama jechuudha. Kalaas jechuudha. Kunis leenjii lammataati. Jeeni mataati. Wadmum dachaas ilayka gama kee dachaas. Yaa Muusa, gama kee dachaas. Janaahaka, goblaa kee lamaan, min arrahabi, akka sodaan sirraa wayyoytuuf goblaa kee lamaan walit dachaasiya. Goblaa kee. Harka kanaan goblaa jaa akkam Rabbi. Laa gizee deemtu isa kanaan deemtaa. Isa kanaan deemta. Nama harka hin qabne laal deemuu hin danda'u. Namni harka hin qabne ogusa kan bira kutta. Ati harka qabu kun kan bira kutta. Goblaa dhabu kan deemta gizee. Gobla sii kannee barra. Kanaaf harka kee lamaan dachaasii eessarratti dachaasii qomarra kaayi. Shatti. Nanu akkana. Ogusan sodaan xiqqoo sirraa wayyoytiyaa. Gizee sodaatte as hin qabani. Ayzu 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 jaanii as qabani. Keessa sirraa wayyoyte ogusan qalbiin akka dibbee dhoytuun sirraa sodaatte sirraa wayyoyte jechuudha. Kanaafuu yaa Muusaa, goblaa kee lamaan dachaasi qomarra kaayadhu yaa. Min arrahabi, sodaan xiqqoo sirraa wayyoytii ogusan. Sodaatee jira bar masqaa gaa bar filimaan isin hin garsiisu akkamiin isin godha. Akkasuma akkasuma masqaa kitaabni gizee himu bar dhagaa gurguddaa kana liqimsee ammuma qasham godhee tufa jaaba. Dhagaa gurguddaa kana. Muka gurguddaa gufuu kana ammuma nyaatee ammuma tufa jaaba hurreessee qarriffoo fi wanni isaa sunuu afaan isaan kana gaa jira. Gizee himu yaa ilaahi yaa obboleessoo. Nama amma jawwee gizee jaaliin si kabaluu jira. Jawwee jennaan gahu. Isaa mirqaanee mirqaanee fiif tahee niin fincaana jee gakute haa. Jawwicharra dhaabbatee fincaanuu jira gattaa'ee. Jalumaa itti ol ka'e ilaa isaa mirqaame kan. Wal qaban gaachitti. Kalaal toomaa gooka biitoo gookun wal qabanii akkasii jarri inni biraa hojii qabamu jiru san iyyee dhufanii irraa buusan. Jawwee jetteen amma nyaqsa kan eega gaafa san jawwee irraa barake. Tafsiira narra dhageeffata ogguun an bakka tana fassare aa jaas taa'ee aa akkana ja'a. Dhagarree nuti waan hin arginiif akkana godhannaa laaftu nutti laaftu. Wadmum bilaash amma sodaan sirraa wayyooti jaan seete si keessaa hin baatu guyyaa afuruu guyyaa meeqa sodaan si keessaa hin baatu. Wadmum maali ilayka gama kee cabsi jechuu gama kee cabsi. Janaahaka, goblaa kee lamaan, harka kee lamaan cabsiitii mariitii qomarra kaayadhu min arrahabi, sodaan akka sirraa wayyoytu jecha. Fazaannika kuni lamaan ulee fi harki burhaanaan ragaa lama min rabbika, rabbiin kee sii kannirraa yaa ragaa lama kana biyyummaa teetirratti si gargaaru kara biyyummaa tee dhugaa jechuu sii mirkaneessu ragaa lamaan kana rabbi sii kanneeya. Ragaa lamaan kana fudhadhuuti ilaa Fir'oona, gama Fir'oonaa faa dhaqi. Wa mala'ihi, dabballoota isaatti dhaqiya, tuuta isaa jechuudha. Wa mala'ihi jechuun tuuta isaa, isaa fi tuuta isaatti ragaa lamaan kana qabadhu dhaqi. Maal balleessan yaa Rabbi? Innahum, isaan kaanuu ni tahan, Fir'oona faan qawman, ummata tokko, faasiqiina, qaalii rabbiitirraa bahoodha ta'aniya. Mata qaalii rabbiitirraa bahee ifin bulu. Akka fedhetti ifin bulu. Ummata akkasiitiya. Qaala jee yaa Muusa, Rabbi gooytaa kiyya, inni qataltu minhum nafsan, an namaan isaanirraa ajjeeseya. Namaan isaanirraa ajjeesee biyyarraa bahe. Yakkaan irra jira, yakkamaadhaan isaan biratti. Fa akhaafu, niin sodaadha, an yaqtuluuni, bakka nama ajjeesee san na ajjeesanii sodaadha. Bakkaan nama ajjeesee san kafalata na ajjeesaniin sodaadha jee jaan. Akkas jee bakka nama mootul gariib jaaniiti nama gizee barbaaddee dhabde isa duubaa du'atti murteessan. Bakka arkametti haa du'u jaaniiti mawtul ghariib irra murteessanii jiran. Mawtul ghariib jaaniiti bakka arkametti haa ajjeefamu kajaan hin jiru. Murtiin akkanaa ni jira firdi beetiin. Firdi beetiin bakka arkametti ajjeefamu kajaan sanitti murteessan Muusaa. Kanaafuu ani yakkamaadha nin barbaadama. Bakka nama ajjeesee san ajjeesanii je'ee gaafate Rabbii gaafate jechuudha. Akkasitti deebisaan gaa ni kannama suuratu Shu'uraa keessa gana qara'u jiran. Shu'uraa keessa maal jee? Walahum alayya zambun fa akhaafu an yaqtuluun jee. Walahum alayya isaaniif anarratti zambun yakkaa jiraaya yakkaa qaba. Yakkaan qaba. Fa akhaafu bakka yakka sanii najjeesuudhaan sodaadhaa jee bar himatee bar. Tanaafuu kophaa tiyya biyya isan dhaqu garuu nama na cina godhii jeen. Nama na cina godhii nama waan kana na wajjiin ergaa tana wajji godhe nama na cina godhii. Obboleessa kiyya Haaruun na cina godhii. Wa akhii Haaruunu obboleessi kiyya Haaruun huwa isaatu afsahu nagarree faxina minni narra lisaanan arrabaan isaan narra faxinaaya. Muusa xiqqoo giingee qaba jaan giingee qaba jaan arrabni isaa xiqqoo ni cabaqa giingee qaba. Sababaan sanitis sababaa Muusaa kun jaan Fir'oownaa kan akkana areeda harkisa jaan gaafa ijoollee yee taphatu. Areeda harkisa jaan yaa boo mucaan kun akkana areeda na harkisu kun kana ajjeesu jaan san kanuma ta'uun ooluudha. Kana areeda akkan na buta mucaan kun mucaa kana shakkee jee jaan. Hoggusan jetteen jaan jaartiin isaa boo kun mucaan maal beeka mee maal beeka miti mee jettee waa dura kaaye timiraa fi ibidda dura kaaye dhamala dura kaayen jaan. Akkasitti malaayikaan gama wanni meessite jaan gama ibiddaa dhamaluma fuudhee afaan kaayete jaan akkasii ija ish jaanii irraa darban. Akkasi lubbuun isaa baate jaan ablee baafatee qaluuf kana ajjeesu san akkatti na butu na ooltu mucaan akkan na butu kana ta'uun ooltu kana gara raayiduu himtu san ka warri siiriidhaa naa hime san kana eeje akkasitti dura keessee ka akkasi harka isaa malaayikaan kara wanni meessite jaan kara ibiddaa akkasi giingisa jaan giingee qaba xiqqoo arrabni isaa ni cabaqa. Tanaafuu obboleessa kiyya na hojii godhiya wa akhii Haaruun obboleessa kiyya Haaruun huwa isaatu afsahu faxina minni narra lisaanan gama arrabaatti isaatu arrabni isaa waa namaa ibsaaya waa namaa ibsuu isaatu narra dandeeyti qabaaya. Faarsilhu maciya na wajji ergi yaa Rabbi rid'an gargaarsa naa tahaaya gargaarsa naa taha. Nama tokkorra nama lamaa wayyaadha. Bakkaan ani irrise san kaa bakkaan silaa ani irrise san isaan naa guuta gargaarsa naa ta'a. Isa naa hojii ergi yusaddiqunii yoo isa na hojii ergite na dhugoomsanii ammas na dhugoomsan. Maal jennaan keessa ibsaaf gaa dubbii tana keessa bakkaan gaha jechuudha. Waan amma ergaa amma deemaniin tana keessa achi ibsaaf hanganaan ibsine ol keessa ibsuu danda'a jechuudha. Maa nafaa akhun akhan jaan takkaa obboleessa fayyadeen beeku jaan kamaa nafaa Muusaa akhaahu Haaruuna jaan akka Muusaan obboleessa isaa Haaruun fayyadetti takkaa obboleessi jechi tana obboleessa fayyadeen beeku yaa. Ati bakka aangoo obboleessa kee ni hamtaa? Nabiyyummaa miti bar bakka aangoo amas 3 booda irraa si baakaasan. Tanaa'u bar obboleessa kiyya biiroo tana fidaa hin jettu bar. Yoo fedhan biiroo biroo haa geessan malee as na bira fidaa hin jettu. Inni itti aanaan haa ta'u hin jettu obboleessa hin jettu. Abbaan fedhan hin jettu. Bar obboleessa kiyya nabii godhi na wajji ergii ja'a bar. Isaan narra faxinaa ammas. Isaan narra faxinaa. Akkasitti ajaja Muusaa waan gaafatee jecha Rabbi godheef jechuudha. Waja'alnaa akhaahu Haaruuna waziiraa. Obboleessa isaa Haaruun itti aanaadha gooneef jee Rabbi. Waziira itti aanaa. Itti aanaa jechuudha. Akkas gooneef. Laal amma fa'arsilhu maciya na wajji ergi gooytaa kiyya. Rid'an gargaarsa naa taha yusaddiqunii hogguu san na dhugoomsanii maaliif? Ergaadhaan bakkaadhaan dhaqqabsiisuu hin dangeessan irraa irra faxinaami. Kunni cabaqaami bakkaadhaan fadhu san naa geessaa yaa. Inni akhaafu an ammaa isiniin sodaadha. An yukazzibuuni na kijibsiisanii sodaadha yaa. Sababaa arrabni kiyya gingisuun, sababaan agarree arrabni kiyya cabaquun ergaan tiyya tun adda bahuufii dhabdee na kijibsiisanii sodaadha yaa. Isa na bira godhii jee bar. Jee dubbii waama lafa jiru nagarre hinaaffaa dubbii hin qabne. Akkasii hime jaan. Hoggusuu bar Rabbi ikki jeen bar. Bakka birootti wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli jee gaafate, arraba hidhaana jirtu tanaan irraa hiiki, akka jechi kiyya naa hubatamus naa godhi hin jenne. Hogguusus irraa hiikee bar Rabbi. Wanni irraa hiikee bar hogguu inni kadhate booda hoggusuu irraa hiike. Qaala laqad uutiita su'ulaka yaa Muusaa. Muusaa, waan nagaa kadhate sana sii kannee jeen. Arraba narraa hiikeette sana sii hiikee jeen. Beeki goo jira kana arraba waluma qixa haasa'uu danda'an. Waluma qixa haasa'uu danda'an jechuudha. Akkasii hojii dhaqan. Qaala jee Rabbii sanashuddu ni jabeessina. Adudaka irree tee ni jabeessinaa yaa. Bi akhiika obboleessa keetiin irree sii jabeessinaa yaa. Obboleessa keetiin irree tee jabeessina. Humna tee obboleessa keetiin jabeessinaa yaa. Kana jeen Rabbi. Harkadhu kadhu jeen. Harkadhu waan na gaafatte. Qaala jeen sanashuddu ni jabeessina adudaka irree tee ni jabeessinaa yaa. Bi akhiika obboleessa keetiin irree tee si jabeessinaa yaa. Ha? Siif jabeessinaa jeen. Wanaj'alu lakumaa isin lachuutuufuu ni goona. Sulxaanan olaantummaadha isin goonaa yaa. Olaantummaa injifachuu fi olaantummaadha isin lachuutuuf isin goonaa sii fi Haaruunuu. Haaruun maxxanaa miti. Ifiifuus Haaruun akkuma Muusaadhaan nabi jechuudha. Isin lachuutuufuu aangoo isinii kennine. Aangoo kunis nabi, kunis nabi. Aangoo nabiyyummaadha. Isin lachuutuufuu olaantummaa. Isaan lachuutu olaantummaa ni qaban jechuudha. Kunis nabi, kunis nabi jechuudha. Tokko nabii tokko jala maddabamee miti. Akkasii miti. አንዱ ግንበኛ አንዱ ረዳት akkasii miti. ረዳት አንዱ አናጺ አንዱ ረዳት ሆነ jedhan hin jirtu. Kun ati inni anaatsiidha, ati anaatsiidha, Muusaa kun raddaatii keetii wanni kana jedhu. Isin lachuu nabiyyiidha. وجعلنا أخاه هارون نبيا. انجو نبلو وجعلنا له أخاه هارون نبيا. وبلغ هارون نبي goonee fi jechuudha. Waluma qixaan qaban jechuudha. Garuu ilma namaati hadoddii qabuu fi da'waa sana keessatti hamaasaa qabuu fi hatti dhaga'amu eenyu ni beektaa? Uumaadha kun Muusa amma abbaan da'waa guddaan halolus haleecalloon diimti jirtu isa akka baaba. Sheekootiinis akkuma sheekootiin tokko ligiduma tokko akkasuma uumamaa bara uumama rabbii tokko. Lachuu sheekumaa bara. Tokko immoo haadhatee booratee maadiin kana tuqonjee iyyee ittillee caba qaba akkasiin. Tokko immoo xarafumaanii kophee isaa fudhatee nurraa usaa hin dubbatanii yeroo kanaa jedhu. Lachuu sheekuma. Akkasii bara. Gaafa Muusa duubaa uummanni dibichaaf jeekkare san hanga xuru seenaa kuse san Haaruun dhiisee hin kunne. Haaruun akkasuma waliin dhiisee jira uummanni dibichaa jeekkaru naman ta'u. Hogguu dhufe Haaruunuma sanuu qab godhee bar yaa ilma ayyooti yaa obboleeyyan ifii boollala nuun jaani irra guddaadha beektee Haaruun kuraayii qabara. Kun amma bakka jiruuf hin beeku duruu hadooddiin diim qabdi ilaal leecalloon diin qabdi. Kunis nabiyyumaa mi leecalloon nama qaba bara. Garuu kanatti irra jabdu ajaa'iba. Duruu obboleessaas fudhattee areedaa fi rifeensa qabee wal teessaan dha'uu deemaa miti. Yaa ibna umma laa tushmit bi a'daa'i jeeba yaa ilma adeeroodha obboleen fi foollala nuun jaaniiti suutuma nagar lakkisii jeeni bara irra guddaa bara irra cimaadha haayilii qaba. Akkasumas suuta gad lakkise jechuudha. Gartee amma kamitti diin irra jaba amma? Malee lachuu aangoo nabiyyummaa qaban jechuudha. Ammas galee akkas nama uumaa isaatii waa dalagu gidee dalagu akkatti uumamee jira namni kun akkatti uumame saniin khidimaa kannaa jechuudha. Akkasitti wanaja'alu lakumaa isin lachuutuufuu ni goona. Sulxaanan aangoodha goonee isin lachuutu olaantummaa qabdan isin lachuutu. Falaa yasiluuna ilaykuma, gama keessan gahuu hin danda'an. Hamtuu takkaan gama keessan gahuu hin danda'aniyaa. Eenyu? Bikkitti deemtan san, Fir'auna faan bikkitti deemtan san. Falaa yasiluuna, gahuu hin danda'an, ilaykumaa, gama keessan lachuu hamtuu takkaan gahuu hin danda'aniyaa. Bi'aayaatinaa, waan hin agarree ragaa keenya harkaa qabdanii jecha, ragaa harkaa qabdanii jecha, ulee fi harka gooshaa irraa bahu waan qabdanii jecha. Antumaa, isin lamaaniitu, isin lamaanii fi waman ittaba'akumaa, namni isin jala deemeetutu, ghaalibuuna, injifatoodha yaa. Isinii fi isin jala deemee gizee achi dhaqallee injifataa jeen. Takka takka isin hin tuytu. Hamtuun jara sanii takka isin tuytu. Hogguuchi dheeytan isinii fi isin jala deeme santuu injifataatii deemaa dhaqaa jeen. Bakka takkaati, bakka takka Rabbiitu na dura dhaqee achinni eegaa yoo beeyte ni sodaatta moo? Akkasii bar. Akkas jennaan yaa nuti gizee firdi beetu nu geessan, yaa Rabbi, achiin nu dura bahi nu eegii jechuu turreen. Firdi beetuma sanuu hogguu nu geessan atummaan achi dhaabbadhu nu eegii jechuu turre jechuudha. Bakka Rabbichi dura bahee si eegu ni sodaatta, si dhaqu ni sodaatta. Achittis isinumaa fi ka isin jala deemuu injifataa. Anaa isin erge, achis anaa jira, deemaa dhaqaa isin jee, dubbiin sirraa dhumte, haalas. Akkas jechuudha. Antumaa, isin lamaanii fi waman ittaba'akumaa, nama isin jala deemeetutu, ghaalibuuna, injifatoodha yaa. Achi dheexanis hamtuu takka isin ga'uu hin danda'an. Akkasi gaa waastinnaa jira. Akkasuma akkasuma miti. Sodaanis deemte amma. Akkasitti dhaqan jechuu bara erga.